الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا وقبل كل شيء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأيضا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم. أكن جاء الرسول ربي: لا تدخلوا الجنة، جنة ربهم سنتن، حتى تؤمنوا، حق أمنتنت، ولا تؤمنوا، أمو أمنتنيتو، حق والجالتنت جدا. أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ Mee waan yoo isa dalaydan wahii ta'an irra isin qajeelchee, yoo isa dalaydan gartee wal jaalattan irratti isinaa qajeelchuu jedhee ergamaan Rabbii. أفشوا السلام بينكم jedhan, gartee salaama jidduu keessanitti facaasaa nun jedhan. Rabbiin سبحانه وتعالى qur'aana keessatti akkana jedha: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها jedha. Yoo gartee kabajaa takkaan guddifamtan salaama itti baane Rabbiin gartee, أو ردوها jedha, yookaahu gartee tasan caaltuun deebisaa fi yookaahu sanuma deebisaa fi nun jedha Rabbiin سبحانه وتعالى qur'aana keessatti. Zamana irraa kana Rabbiin kenna salaama, waa'ee salaama qur'aana keessatti ayatoota hedduun itti nu ajaja, ولكن rasuulli Rabbi صلى الله عليه وسلم hadiisa sahihaan bakka hedduutti itti nu ajajan. Kanuma wajjiinu sunnaan ergama Rabbii yeroo ammaa kana dagatamtee jirti. Nama sunnaa ergama Rabbii jiraachisu Rabbiin nu haa taasisu isiniin jecha, hanga gartee yeroo biraa walitti deebinuuf gamanumaan nagahatti isiniin jecha, والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.